Dilbi aadaa Itoophiyaan qabdu misooma magaalaa Finfinneen dabaluu maqaa gaarii biyyattii caalmaatti beeksisuuf feestivaaliin kun barbaachisaa ta'uu kan eeran hoogganaan ittaanaa biiroo aadaa fi aartii magaalaa Finfinnee obbo Addisuu Shaanqoo feestivaalichi sirnoota adda addaan akka kabajamu simaniiru. Feestivaalii kana keessatti qophii adda addaatu taasifama. Keessattuu kutaalee magaalaa 11 akka Itoophiyaatti sabaa fi sablammii bakka bu'anii qophii adda addaa kan agarsiisan taa'ee jechuudha. Achi keessatti qophii aadaa agarsiisu, qophii aadaa keessatti qophii nyaataa, qophii uffataa fi aartii adda addaa, boca adda addaa, kalaqa adda addaa qabdi Itoophiyaan. Kanaaf naannoo hunda keessatti kalaqoota jiran, boca jiran, uffata jiru, aadaa jiru. Bifa agarsiisu calaqqisuu danda'uun kan kabajamu ta'ee jechuudha. Saboonni fi sablammoonni Itoophiyaa aadaa walii beekanii akka walitti dhiyaatanii fi misoomaafis akka waliin dhaabbatan badhaadhina Itoophiyaas akka milkeessaniif feestivaaliin aadaa akkasii qophaa'uun barbaachisaadha jedhan obbo Addisuun. Sabaa fi sablammii garaagaraa jiraattonni magaalaa walitti dhufanii tokkummaa isaanii, aadaa isaanii, aartii isaanii maal akka fakkaatu biyyi teenya aadaa bal'aa kana. Aartii bal'aa kana baree qabee kan saba tokko kan kooti jedhee yaadee tokkummaadhaan harka wal qabatee waliin guddachuu, waliin misoomuu, waliin badhaaduu, waliin kabajuu akka cimu gahee guddaa taphata jennee yaadna. Agarsiifni aadaa uffataa aartii akkasumas nyaanni aadaa sabootaaf sablammootaa akka dhiyaatu kan himan obbo Addisuun qabeenya kana beeksisuun alattis carraa walitti hidhamiinsa gabaa uumuufis feestivaaliin kun akka gumaacha qabu himan. Namni bitatee akka galu oomisha kuduraalee muduraalee fi bu'aa qonnaa kan ta'an bitatee akka galu. Lammata immoo agarsiisuu keessatti hangam takka yaanni akka biyyatti muummicha ministeera kabajamoo Dr. Abiyyiitiin jalqabame jijjiirama guddaa magaalattis baadiyyattis akka fidaa jiru mi'aina jireenyaa keessatti hangam takka jijjiirama guddaa akka fidaa jiru bu'aa agarsiisaa akka jiru miilamumaan harka jechuudha. Yaadamatti fayyadama yeroon jijjiirama aadaa hojii magaalaa Finfinneetti dhufeenis dhaabbileen bu'aa olaanaa fidanis muuxannoo isaanii akka dhiyeessan kan himan obbo Addisuun qonna magaalaatiinis jijjiiramni dhufees kan dhiyaatu ta'uu himan. Dhaabbilee adda addaa aadaa itti fayyadama yeroo fi aadaa hojmaataa jijjiiran jiru. Baay'eedha isaan. Isaan keessa hanga ta'e muraasa finnee isaan akkamitti yeroo itti fayyadama akka jiran. Aadaa hojmaataa isaa akkamitti akka jijjiiran. Kun immoo hojii bu'a qabeessa hojjechuu keessatti keessattuu pirojektoonni adda addaa yeroo gabaabaa keessatti xumuruu keessatti jijjiirama galmaa'aa jiru maal akka fakkaatu miilanumaan hawaasni akka baratu. Feestivaalichis amajjii 23 hanga 25tti giddugala egziibishinii magaalaa Finfinneetti akka gaggeeffamu beekameera.